بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أخواني في الله، أولا أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya, hundummaan keessanuu, kan xiqqaatii fi kan guddaa, kan dhiiraatii fi kan dhalaa, kan duuraatii fi kan dandaraa, kan lafara kanarratti argamtan, baga jiraattanii asaidaniin isinin jaa. Obboleeyyan kiyya kan islaamaa, hundummaan keessanuu, arraan tanaas kunoo deebi'eetiin jira. Qabiyyeenin wanniinin arraan tana an isinii dhufeen ittaqullaha, Rabbi sodaadhaa jaa, obboleeyyan kiyya kan islaamaa. Kanaafiyyuu qaamaa fi qalbiidhaan na wajji jiraattanii akkaanii fi gorsa kana irraa qooddattaniin isin gaafadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessa dubbatee: "Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullah", yaa warreettan Rabbitti amantan, yaa warreettan keessaa duubaan islaama ofiin jettan, ittaqullah, Rabbii keessan sodaadhaa, dhugumaan Rabbii keessan sodaadhaa jaa, obboleeyyan kiyya kan islaamaa. Aayata biraa keessattis deddeebiseeti: "Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullah haqqa tuqaatii" jaa. Laal, bakka biraa keessatti "Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha" jeeti goolabe. Bakka taan keessatti deebisee: "Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullah haqqa tuqaatii", gabroottan kiyya, ana sodaadha, dhugumaan ana sodaadha. Bakka biraa keessatti ana sodaadha jeeti, bakka biraa keessatti immoo dhugumaan ana sodaadha keessa fide jechuudha, obboleeyyan kiyya. Kanaafuu Rabbii keenya kana sodaachuun nurra dirqama, qaalii isaa godhuun nurra dirqama. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haqqa tuqaatii wanni fidee gabroota ilmuma namaa kana keessa jira. Kan nama ofiin jiru, kan amana ofiin jiru, kan islaama ofiin jiru, kan Rabbiin sodaadha jiru, kan sodaannu. Rabbi sodaatu jechuun akkami? Rabbi sodaatu jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana gannuu buuseen Qur'aana kana keessatti waan haraamiitii fi waan halaalii addaan nuu ibse. Namtichaan Rabbi sodaatu waan haraamii tana guututti irraa fagaata. Waan nabiin irraa dhorke irraa fagaata. Ammoo namtichaan Rabbii kan sodaanne hoo waan haraami Rabbiin jee ni dalaga. Ta nabiin irraa fagaadhu jee ni dalaga. Rabbi sodaan tana keessa isi jirti. Garuu inni Rabbiin sodaadheef hin jaa. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haqqa tuqaatii, dhugumaan Rabbi sodaadhaa jee. Gabroottan islaamaa, hundummaan keessanuu, nuti ni uumamne. Wanni addunyaa kanarratti uumamneef ibaadaa bichaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti dubbatee kanaas nu ibsee jira. Awwaan takkallee isinirraan barbaadu, rizqii isinirraan fedhu, gin maaliin isinirraa fedha? Isinirraa fedha jee, anuma gabbaruu bichaadhaan isinirraa fedha. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Jinnis ta'e ilma namaatis ta'e ani hin uumne. Maaliif niin uume? Akkana gabbaraniif hin uume. Akkana sodaataniif hin uume. Akka ibaadaa godhaniif hin uume jaa jechuudha. Kanaafuu Rabbi sodaatana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti bakka baay'eetti babal'isee ibsee dubbate. Rabbi sodaatana maaliif akka dubbatee jennee alaallu, obboleeyyan kiyya. Maaliif akka dubbate jennaan, namticha Rabbi sodaatiitutu waan Rabbiin jee gallaala. Nama Rabbi sodaatiitutu waan hadiisni jee gallaala. Hadiisni kun hamtuurraa nama dhorka. Khayriin nama ajaja. Yoo Rabbiin sodaatin hadiisa kana laaluun hin jirtu, Qur'aana kana laaluun hin jirtu. Kanaafuu waan hunda dura sodaan Rabbii bu'uuraa jechuudha, obboleeyyan kiyya kan islaamaa. Kanaafuu Rabbi sodaachuun akkaanii fi Qur'aana isaa keessa dhufetti, akkaanii fi hadiisa isaa keessa dhufetti jala deemanii waan Rabbiin irraa dhorke irraa fagaatuudhaan, warra nabiin itti ajaje yookaan Rabbiin itti ajaje guutuu isii qabachuudhaan Rabbi sodaatanii jechuudha, obboleeyyan kiyya kan islaamaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namtichaan Rabbi sodaatu jiruu addunyaa kanarratti jiruu raahaa jiraata. Jiruu mirqaanaa jiraata. Jiruu gadadoo, jiruu gadi galoo hin jiraatu. Rabbiin tanaas Qur'aana isaa keessatti nuuf ibsee yookaan nuu dubbatee jira. Akkam jee nuu dubbate? In tattaqullah yaj'al lakum furqaana wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum wallahu zul fadli al-azim. Yoonii fi isin Rabbi sodaattan. Kana jechuun yoo qaalii Rabbiittiin ooltanii bultan, yoo qaalii nabiitiin ooltanii bultan, waan Rabbiin itti irraa fagaadhaa jee yoo irraa fagaattan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jiruu addunyaa tanarratti jiruu raahaa, jiruu gammachuu, jiruu mirqaanaa, jiruu tasgabbooytuu isin jiraachisaa jee. Attis namtichaan asirratti jiruu raahaa jiraate, jiruu bareeduu jiraate, gaafa aakhiraatis nukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum zunuubakum wallahu zul fadlil aziim. Jiruu badii ati asirratti dalayde Rabbiin siin dhiise. Kanarra sii kute guyyaa qiyaamaa san sii fideetii si gaafata. Akii obbolee gabricha kiyya badii akkana akkanaa beeytaa? Ee nin beeka ja'a. Tana hoo beeytaa? Ee nin beeka. Tana hoo beeytaa? Ee nin beeka. Yoggaanii fi gabrichi kun badii tana hunda firraa masakkaree ayii awoo arraan tana an du'e takkaa halaakame takkaa an bade yoggaanii fi je'e nukaffir anhu siif irra kute gabricha kiyya ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nama Rabbi asirra sodaatu. Kanaafuu obboleeyyan kiyya kan Islaamaa Rabbi sodaachuun asirra jireenya bareedaa, jiruu gammachuu, jiruu barakaa akkaanii fi jiraachiftu si gooti. Aakhirattis jiruu bareedduu, jiruu raahaa, jiruu jannataa akka jiraachiftu si gooti jechuudha obboleessa kiyya kan Islaamaa. Nabiinis sallallahu aleyhi wasallam hadiisa keessatti dubbateeti akkam jedhe, Inna duniyaa, bar duniyaan tun hulwatun khadiratun, mi'ooytuudha, magariisaa jedhe. Wa inna Allaha mustaqlifakum fiihaa fayanzura kayfa ta'maluuna fattaqu duniyaa fattaqu nisaa. Rabbiin sumaa Nabiin sallallahu aleyhi wasallam waa'ee haala duniyaa kanarraa dubbateeti duniyaan tun mi'ooytuudha, magariisa, bareedduudha jee. Rabbiin ammoo jiruu addunyaa tanarratti bakka isin buuse ummattoota dabrerraa bakka isin buuse, bakka bu'oo dachii isin godhe. Maaliif? Waan isin dalaydan akka laaluuf jecha akkas isin godhe. Kana keessatti ittaqu duniyaa. Duniyaa tanaas sodaadha. Nama halaaktii sodaadhaa jaa bar. Dhalaadhaas sodaadhaa. Dhalaan tunis fidinaadha obboleessa kiyya kan Islaamaa. Kanaafuu irraa fagaachuun namarraa barbaachisaa jechuudha obboleessa kiyya kan Islaamaa. Kanaafuu hundummaan keessanuu Rabbi sodaadhaa. Rabbi hoggaanii fi sodaattan waan dubbattan keessattis waan haasoytan keessattis Rabbii keessan sodaadhaa. Qaalii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa godhaa. Qaalii Nabiitis godhaan isiniin jaa obboleessan kiyya kan Islaamaa. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa Nabiin sallallahu alaihi wasallam yoggaanii fi du'aa'ii kadhatullee bar yoggaanii fi kadhatullee sodaa isaa tanan dhiisu bar akkam jaa Allaahumma inni as'aluka al-hudaa wat-tuqaa. Yaa Rabbii kiyya an siin kadhadha qaceellumaan si kadhadha yaa Rabbii kiyya qaceelumma boodaan Rabbi sodaatuudhaan si kadhadha jaa jechuudha obboleessa kiyya. Yoonii fi qaceeltee qaceelluma san keessatti Rabbiin sodaanne jiruun tee gaaga'ama. Kanaafuu yoggaanii fi Rabbi Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam Rabbi kadhadhatullee sodaa isaa takkallee keessaa hin hambisu yookaan keessaa hin dhiisu jechuudha obboleessa kiyya kan Islaamaa. Nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiha keessatti dubbatee akkam jedhe man halafa alaa yamiinin summa ra'aa atqaa lillaahi minhaa falya'ti taqwa. Namnichaan tokko namni tokko kakakate waan irra kakatamu takka irratti eegasii kasanirra caaltu ka sodaa Rabbii irratti isa dhiyeessu yoo ka arge kakuun isaa sanillee ni diigamti bara. Waan Rabbi sodaatu takkaaf namtichaan tokko kakatee waan sanirra caaltu yoggaanii fi arke takka ta irra Rabbi sodaatamtu yoggaanii fi arke kakuun namtichaa ni diigamti. Kakuun tun beeka obboleessa kiyya kan Islaamaa akka heera shari'aa Islaamaa keessatti akkaan jabduudha, barbaachiftuudha. Gin garuu waan Rabbi sodaatu takkaaf jecha kakuun ati kakatte san diigamti jechuu obboleessa kiyya. Kanaafuu Rabbii keenya haa sodaannu, Nabii keenya jala haa yaanu, Qur'aanaa fi hadiisaan oollee haa bullu obboleessan kiyya kan Islaamaa. Nabiina sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiha keessatti dubbatee akkam jee gaaf tokko ittaqullah yaa gabroottan Rabbii Rabbii keessan sodaadhaa wasallu khamsakum laal Rabbii keessan sodaadhaa je'eeti waan dubbachuu deemu tana jalaan fide obboleeyyan kiyya kan Islaamaa. Rabbi sodaadhaa jee Rabbii booda ammoo eega Rabbi sodaattan wasallu khamsakum salaata keessan shanan salaataa jee. Kana jechuun nama Rabbi sodaateetu salaata san yaadata. Akkuma jennetti namni Rabbi hin sodaanne waan takkallee ta hojjatu hin qabu, badii hojjatu qabu malee khayrii takka ta fidu hin qabu jechuudha obboleeyyan kiyya. Wasuumuu shahrakum jemmaas baatii teessanillee Ramadaana soomanaa jee. Wa adduu zakaati amwaalikum Zakaa horii keessaniillee gaggeessaa jedhe. Obboleeyyan kiyya gabaabumatti nama Rabbi sodaatuutu salaata salaata. Nama Rabbi sodaatuutu soomana soomana. Nama Rabbi sodaatiitu zakaa godha hajjiis godha obboleeyyan kiyya kan Islaamaa. Nama Rabbi sodaatuutu soomana soomana. Nama Rabbi sodaatiitutu hajjii godha. Namtichaan Rabbiin sodaan soomanan soomana, salaatan salaata, ibaadaan godhu, Rabbiin sodaadha gin ifiin jedha. Akki kun namarraa hin barbaachisu. Rabbi sodaan waa hundaafiyyuu bu'ura, gabroottan Rabbii kan duyda lafaa irratti arkamtan hundinuu Rabbii keessan sodaadhaa. Qur'aanaa fi hadiisa jala yaa, akkaanii fi Nabiin sallallahu alaihi wasallam, akkaanii fi Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa jedhetti oolaa bulaan isinii dhaama, obboleeyyan kiyya. Kanaafuu qabiyyeen gorsa kiyyaa kaarraatis asirrattiin isinirraa dhaaba. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.